Namoota afur wayii namatu qulfii makiinaa abjuudhaan sinii kenna. Waan kana tu fudhachuu jettanii, inni tokko bishaan keessa si jalaa bu'e tu fudhachuu jettu, namni lama immoo namatu tashaammee isin jalaa fudhate. Mee fiigaas kottaa, warra namoonni kun ergaa na biraa qabdu. እንዲህ ያለ ራእይ ወይንም ህልም ያያችሁ Kam ቁልፍ kam dafi kottu gara koo. የመኪና ቁልፍ በህልማችሁ እያያችሁ ሰው By the way, kan isinitti hixatu ana miti. Namoota warreen mul'ata kana arge. Harka tokkotu isinitti hixata. Garuu isinii waan sana gidduu garee waatu isin jalaa fuudhaa, namni tokko immoo bishaan keessa jalaa bu'e. Eessaa dhufte ati? Maal argite? Ani qulfii makiinatiin naa kennama. Ani nama keessaa si filadhe dhee toododee qulfii makiinaa Dzire naa kenna yeroo baay'ee tadagaaggame. Qulfii makiinaa Dziretiin naa kennama yeroo hunda tadagaaggamee abjuudhaan jechuudha. Sii kennama. Eh. Akkamoo? Fide harka kee. Waggaa irraa fide kottu. Ameen. Maal ana hojjetu? Isinumatu qulfii makiinaa nutti darbata. Isinumatu nutti darbatennaan namoonni na bira jiru namoota biraatu tashaammeen harka. Sirkaa fudhate. Eebba kee kan warri biraa tashaammaanii fudhatan sun deebi'eera, waggaa irraa galataaf kottu. Yaa. Ah. Anis qulfii makiinaati natti kennama. Heddumanii asitti galmaa'ee obboleessa kooti qulfii makiinaa natti laataan harkaa immoo bishaan keessa bu'a. Ani immoo harkatti. Kottu ati ergaase eebba kee biyyi lafaa nyaatu sumatu nyaata. Galata, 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 yaa. Yaa. Qulfii natti darbatama. Qulfii mini mucaa'uun argatta naan jettu sun immoo. Ani qulfii nama na jalaa fudhata, nama baay'ee keessaa natti darbatama qabadhuma. Ani immoo qulfii miti. Mucaayyuu dhiiraa argatta naan jettu sun immoo. Qulfii miti, mucaa argattan siin jedhe. Ee no. Ati ayyaana argatta birrii caala. Ameen. Malee waa'ee mucaa da'uu miti. Okay, siif haa ta'u. Fidi galata. Hey! Bal'isaa, bal'isaa harka lamman, bal'isaa harka lamman. ዘርጉ ሁለት እጆቻችሁን። Bal'isaa. ሁለት እጆቻችሁን ዘርጉ። Sii ta'eera abbaa suufii. Galata lama qabda'u. Bal'isaa, ሁለት bal'isaa harka ምስጋናዎች lamman, አሉ። bal'isaa harka lamman. ሁለት እጆቻችሁን ዘርጉ። Tole, maqaan koo Isheetuu Dhaaban jedhama. Kanan irraa dhufe Shaggar kutaa magaalaa Sulultaatirraayi. Tan Waaqayyo natti dubbate, namni yeroo baay'ee abjuudhaan qulfii isinii kennamu nuun jedhame. Achumaanan fiigee iddoo kanatti as ba'ee, as baananii namni Waaqayyo qulfiitu sii kennama yeroo hunda naan jennaan eeyeen jedheen, achumaan adda koo touch godhanii achumaan lafa dha'ee, sagantaa galataa lama qabdaa, yeroo dhiyootti dhuftee galataaf dhugaa baatanaan jedhanii. Sagantaan galataa kun immoo iyyuu sirriidha, waan dhimma irratti waa'ee manaatii fi waa'ee makiinaa irratti Waaqayyoon kadhachuudha. Qulfiin kunis immoo iyyuu sirriidha, yeroo hunda raajii ta'e qulfii kana naa kennanii, kan wanti Waaqayyo dubbate sirriidha, galatooma. Amma gurbaa kana inni iyyisiisa, amma ukee an baane gamma. Irraa adda ba'uun barbaaddaa jedhiin. Fedha isaa barbaada, seexanni humnaan gannaman dhiisu. Seexana gadadoo. Eeyu maqaan kee ati? Biraanuudha. Eh? Mulgeetaa. Eessaa dhufte? Shambu. Shaambu'aa maal taate? Amma nollatan harka koo ol jechuu dide. Harkasii hojjechuu dide? Eh. Meerre caammaan kee? Kun. Mee caammaa kee kaadhu, kottu as gara kana. Afurri qulqulluun qabeera, guutummaan qaama isaa control ta'eera. Rasa, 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 rasa. አወዛውዙ፣ አወዛውዙ እጆቻችሁን። Abbaa, si haa galatu. አባት ሆይ Araara keef si አመሰግንሃለሁ። haa galatu. ስለ ምሕረት ተመስገን። Wow. ኦሰም። Maalan argaa, wanta akka bilqaaxii bilqaaxii xinnoo namoota baay'eetu sinii kennama harkatti, yeroo asii deebitan waan kana fudhattanii galtu. Kun kennaa ija fooniin argamu miti, ayyaana hirmaattanii galtu. ብዙዎቻችሁ ጸጋን Ayyaana kanatu ተካፍላችሁ naas ትሄዳላችሁ። manatti galtan hojii keessan hojjechuu jalqaba. Sirratti dubbadheera, simadhu. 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 ተቀበል። Simadhu. ተቀበል። Fayyina fooniis fayyina afuuraas simadhu. Eebba Abrahaamis simadhu. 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 Simadhu humna dhiiga Yesuusitu. በክርስቶስ በደሙ ጉልበት ተቀበል ይህንን ጸጋ። Eessaa dhufte inni mana zarrii kaattu kun? Shaggar. Waaqayyo si jaallata. Amiin. Yaa. Iddoo sadii irratti si argaa. Wanta ija jalqabdee si jalaa fail ta'ee na argaa. Iddoo sadii irratti si argaa. Achi tokko tokko wanta jalqabdee karaatti. Seelaa fail ta'een argaa. Sirriidha. Yaa. Garuu amma kana booda failiin hin hafa, si jalaa kufuun hin hafa. Ameen. Asii deebitee jalqabdee milkaa'uudha, galataaf dhufuudha. Ameen. Dhiiga olichaatiin. Dhiiga olichaatiin. Dhiiga olichaatiin. Eebba Abrahaam simadhu dhiiga olichaatiin. Sii ta'eera. Maqaan koo Gulummaa Nameen jedhama. Kanan dhufe magaalaa Shaggar irraati. Wanti raajiin natti dubbatane dhugumadha. Wanni natti dubbatame jalqaba Waaqayyo si jaalatadha jedhanii lammaffaa irratti waan sadii irratti sin argaa jedhani. Tokko waan tokko jalqabdee failii si jalaa godheera jedhanii dhugaadha. Inni lammaffaa immoo iddoo lamarta sin argaa jedhanii sirrii uumadha bakka. Sagaleen raajiin dubbatanii dhugaadha mirkaneeffadheera. Eessaa dhufte ati? Shaggar. Shaggar. Warra Shaggartu wal bira namme. Come on. Waan si jalaa qabamee jiruun argaa. Garuu harka si'ii kun arga deebi'ee. Ameen. Waan si jalaa qabame keessumaa ji'a 3 as gaaffii hamaa hidhamaa keessa jirta. Sirriidha. Ji'a 3 as boo'icha hamaa keessa jirta. Yeroo si garuu akka bu'aa dhufte sana miti Waaqayyo si fureera galata. Ameen. Yaa. Maqaan koo Yohaannis Jiraataan jedhama. Kanan dhufe magaalaa Shaggarii. Raajiin ji'a 3 asitti wanta si jalaa qabame jiradhanii dhugaadha. Baay'ee kan na jalaa qabame jira. Sagaleen raajiin natti dubbatanii dhugaadha. Balbala gabaatu sin jalaa bade jaarsanan. Sirrii. Hojii baay'ee hojjechaa turtanii yeroo dhiyoo as garuu gabaa sin jalaa bade. Sirrii. Eessaa dhuftan? Fincaa. Kottaas. Ramdaas garatee. Yesuus gooftaadha. Gabaan kee deebi'eera dhiiga olichaati. Ameen. Hojii wayii qayyaruuf iyyuu Waaqayyoon duratti mata duree qabattanii dhuftanii. Sirrii. Galaatti fufaa Waaqayyo keessa jiraati. Ameen. Bal'isa harka keessan lamaan. Ishi maqaan koo Waldee Uumaati. Kanan dhufe aanaa Abbee Coomman magaalaa Fincaati. Kanani dhugaa ba'u raajiin sagalee raajiidhaan sila dubbatame gabaa kisaaraa keessa waggaa baay'eef naannaa turte achi keessa turte naan jedhanii inni raajiin dubbatame sirriidha. Lammataa immoo waan amma yaadde waan amma karoorsite itti yaadaa jirtu fiixaan si ba'a jedhee sagalee Waaqayyoo inni karaa raajii dubbate sirriidha. Lafa wayii irratti waa ijaaruu yaadduu garuu humna keessan ilaaltanii sodaattu. Dhugaadha. Humni kan Waaqayyooti kan keessan miti. Dhugaadha. Ameen. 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 Humni kan eenyuuti? Waaqayyooti. Yaa. Humni kan eenyuuti hin jedhe? Waaqayyooti. Yaa. By the way, isin manuma kanatti eebba guddaa argattaniittu yoo isinii galeera ta'e. Asumatti argadhe. Asumatti argadhe eebba guddaan argadhe. Yeroo mana kana dhuftan hojiin keessan maal ture? Mana mukaatan hojjechaa ture. Bara 2010 dhufe. Asitti mucaan kun jalaa dhukkubee ture. Isumaan naa fayye mucaan kiyyasi. Gaafa dhuftan mucaadhaaf dhuftan malee sagantaa nagaadotaa miti. Mucaan jalaa dhukkube iddoo baay'ee geessitan baqa naa fayyuu didee hoggaa 20 naannoo kana dhibame. Ammarree asuma jira. Eessa? Asuma jira isa keessa jira. Mucaan? Meerre? Eebbisa. Eebbisa kottu eebbifame. Eessi maaltu isinii ta'e mucaadhaaf dhuftan isa booda maaltu ta'e? Ergasii konkolaataa bitadhee mucaa kiyyaafuun piikaappiin bitee isumarraan immoo inni immoo konkolaataa 3 bitate. Inni iyyuu. Iyyaa foorichaa gooftaaf galata. Mucaan nama konkolaataa 3 miti nama birrii 5 qabu iyyuu hin fakkaatu yeroo laaltan. Gaafa dhufte dhukkubaan dhufte. Har'a garuu abbaa makiinaa 3ti. Ganaa dhugaa baata jechuudha amma. Okay. Sabba dhugaa baatee booda itti fuftu amma waan ani kana sin kaaseef hafuurota amma kana sin geesse eebbi maaltu si dhukkubnaan dhufte yeroo sana? Qaama koo alarjikii qaba ture gar malee. Dhannatu si madaa'e. Tisheertii kaawwachuu hin danda'u ture. Yeroo dhufte sana. Eeyyeen. Dhukkuba sirraa gatee abbaa qabeenyaa si godhe. Waaqni Abrahaam. Ameen. Ammayyuu eebba guddaatu sin argataa jira. Ameen. Waan ijaarsa guddaa, ijaarsa gamoo guddaa. Ameen. Isin ijaartanii eebbisiiftanii sinan argaa. Ameen. Humni kan Waaqayyooti. Galataaf deebi'a. Take it, hey, hey. Take it. Bal'isaa harka lamman eebbi Abrahaam isin haa argatu. Maqaan koo Katamaa Qananiiti kan irraa dhufe Hoolota magaalaa Hoolotaa keessatti raajiin natti dubbatanii waa saabdeetti waa hojjechaa jirta ganaa baay'ee hojjechaa jirta naan jedhanii dhugaadhaan jedheen. Sagalee raajiin natti dubbatan sirriidhuma. Waaw, eebbi Abrahaam isin haa argatu. Eebbi Abrahaam isin haa argatu. የአብርሃም በረከት ያግኛችሁ። Waaw. Bal'isaa harka lamaan eebbi Abrahaam isin faana ba'u. የአብርሃም በረከት Isin ይከተላችሁ። nyaattanii dhugdan biyya kana keessa eebbifamaa isiniif haa ta'u. የምትበሉት የምትጠጡት Iddoon biyyi keessan የተባረከላችሁ ga'e ይሁን። hundumaa eegumsa harka Waaqayyoo haa ga'u. እግዚአብሔር Dhiiga የጥበቃው ክንድ oolichaatiin ameen. ይከተላችሁ።